Ashamar kafuun daawwattoota keenya EOTC Afaan Oromoorraa oduu sa'aatii kanaaf qindeeffanne kan simbiraan geenyu ta'a. Oduu sinitti mun haga xumuraatti kan si waliin turu han kennaa darajeeti. Turtiin keessan nu waliin haa ta'u. Eebbifamoo hojii gaggeessaan waliigalaa haaromsi waajiraa maamiltoota qindeessuun hojjetamaa jiru jabaatee akka itti fufu qajeelfama abbummaa kennan. Eebbifamoo Abuna Saawuros hojii gaggeessaa mana lubummaa waliigalaa hangafa Phaaphaasii biyyoota lallaba Shawaa Kibba Lixaa fi magaalaa Shaggar eegaa olaanaa Kawaala Dooyirkattootaa Faayisaa Addunyaa haala mijeessummaa waajirichaan hirmaannaa tajaajiltootaan haaromsi kan taasifamaa fi jiru biiroo bulchiinsa misoomaa manneenii fi gamoowwanitti daawwannaa tasaa taasisaniiru. Daawwannaa isaaniin hojiin haaromsi waajirichaa jalqabamee ilaaluun hojiin maamila bu'uureffate gaarii akka ta'e ibsuun maamiltoota kakaasuun haaromsi taasifamaa jiru gaarii fi abdii kan kennu waan ta'eef jabaatee hafufu jechuun qajeelfama abbummaa kennaniiru. Qajeelfama eebbifamummaa isaaniitti aansuun kabajamoo liqa suyyumaan Iskandir Gabra Kiristoos hojii gaggeessaan dhaabbatichaa waajira kenniisa tajaajila ammayyeessuun sirna maamiltoota bu'uureffate keessaa isa tokko akka ta'e ibsuun hojiin haaromsa kanaa haala ariifachiisaa amma irra jiruun itti fufnaan yeroo hin xumurama jedhamee qabameefiin asitti akka xumuramuu danda'u ibsaniiru. Oduma walfakkaatuun eebbifamuun hojii gaggeessaan waliigalaa haala walfakkaatuun waajira haaromsuu irratti kan argamuu fi teessoo Phaaphaasummaa eebbifamummaa isaaniin kan hoogganamu waajira biyya lallaba Shaggaritti imaluun haala haaromsi waajirichaa amma irratti argamu kan daawwatan yeroo ta'u hojiilee waajiroota lamaanitti hojjetamaa jiran ajaa'ibsiifachuun jabaatanii akka itti fufan hubachiisuun qajeelfama abbummaa isaanii kennaniiru. Eebbifamoo Abuna Saamu'eel haaromsa waajira muummee dhaabbata bulchiinsa misooma manneenii fi haaromsa gamoo mana kiristaanaa Baashaa Waldeetti argamu daawwataniiru. Eebbifamoo Abuna Saamu'eel qondaala Phaaphaasii Koomishinii Gargaarsa Kiristaanummaa akkasumas eegaa olaanaa bulchiinsaa fi misooma manneenii fi gamoo mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo haaromsa waajira muummee dhaabbata bulchiinsa misooma manneenii fi hanqina qulqullinaan rakkoon cimaa kan irra gahee fi jiraattotaatiin komiin kan dhiyaate naannoo Baashaa Waldeetti kan argamu haaromsa gamoo mana kiristaanaa sadarkaa irra gahee daawwataniiru. Eebbifamummaan isaanii qindeessummaa dhaabbatichaan hirmaannaa maamiltootaan haaromsi taasifamaa fi kan jiru hojii haaromsa waajira muummee dhaabbata bulchiinsa misoomaa fi manneenii daawwachuun hojii isaa ariitii fi qulqullinaan akka gaggeessu qajeelfama abbummaa kennaniiru. Hoogganaan olaanaa dhaabbatichaa liqa suyyumaan Iskandir Gabra Kiristoos dhaabbatichi hirmaannaa maamiltootaan waajira muummee haaromsamaa jiru naannicha mijataa taasisuun maamiltootaaf tajaajila fooyya'aa akka kennuuf yaadamee hojjetamaa jiraachuu ibsaniiru. Ijaarsichi sadarkaa isaa kan eeggate waajira tajaajila kenniinsaa kutaa walgahii giddu galeessaa fi kutaalee biroo dabalatee dhaabbatichi gara fuulduraatti kan isa barbaachisu babal'iinsa sarara teeknooloojii dabalatee qulqullinaan hojjetamaa jiraachuu ibsaniiru. Eebbifamoo Abuna Saamu'eel hanqina qulqullinaan rakkoon cimaa kan irra gahee fi jiraattotaatiin komiin kan irratti dhiyaate naannoo Baashaa Waldeetti kan argamu haaromsa gamoo mana kiristaanaa sadarkaa irra gahee daawwachuun ogeessota haaromsicha raawwatanii fi bakka buutota jiraattota gamichaa waliin dubbataniiru. Yeroo daawwannaa isaaniitti ogeessonni yeroo ijaarsa gamoo kanaatti qulqullina meeshaalee ijaarsaa fi hanqina qulqullina hojii hojjetamaa tureen miidhaa qaqqabees kan ibsanii fi yoo ta'u eebbifamummaan isaanis rakkoo kana sirreessuuf hojii haaromsaa hojjetamaa jiru ilaaluun hojichi yeroo qabameefiitti akka xumuramu qajeelfama abbummaa kennaniiru. Eebbifamoo Abuna Gorgoriyoos hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Shawaa Bahaa mana lubummaa aanaa Gimbichoo jalatti kan argamu mana kiristaanaa Caffee Doonsaa Dabra Mirat Qulqulluu Gabri'eelitti argamuun gamoo mana kiristaanaa ijaarsarra jiru daawwatan. Eebbifamoo Abuna Gorgoriyoos hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Shawaa Bahaa hoogganaa kolleejjii Kawaala Zuwaay Hamara Biraan Qulqulluu Gabri'eelii fi mana barnootaa leenjii lubootaa miseensa dhaabbataa Qulqulluu Siinodoosii akkasumas walitti qabaa boordii hojii raawwachiiftuu dhaabbilee amantaa Itoophiyaa mana lubummaa aanaa Gimbichoo jalatti kan argamtu mana kiristaanaa Caffee Doonsaa Dabra Mirat Qulqulluu Gabri'eelitti argamuun gamoo mana kiristaanaa ijaarsarra jiru daawwataniiru. Eebbifamummaan isaanii yeroo daawwannaa kanatti gamoo mana kiristaanaa ijaarsarra jiru irra naannahuun kan ilaalan yoo ta'u adeemsi ijaarsichaa ariitii fi qulqullinaan haala gaariirra kan jiru ta'uu ibsuun xumurri isaa kan bareede akka ta'u amantaa ijoollee isaanii irraa qaban ibsaniiru. Hojiileen fooyya'uu fi sirrachuu qaban akka sirreeffaman qajeelfama abbummaa kennaniiru. Manni kiristaanichaa yeroo jedhametti akka xumuramuuf xiyyeeffannoon ciminaan hojjechuu akka qaban amantoonni hundi ariitiin akka xumuramuuf gamoo seenaa qabeessa kanaaf ashaara mataa isaanii akka ka'an erga abbummaa isaanii dabarsaniiru. Dabalataanis yaa'ii bulchiinsa sabakaa dabrichaatiin hojjetamaa kan jiru ijaarsa mana tsabalaa daawwachuu hojiilee misoomaa hojjetamaa jiran gaarii fi mana kiristaanaaf faayidaa guddaa akka kennu ibsuun kanumaan akka itti fufan jajjabeessuun eebba abbummaa fi suga kennaniiru. Haaluma wal fakkaatuun waldaa qonnaan bultootaa ganda Aburuu Seeftiitti
Ijaarsarra kan jiru maqaanyoo mana kiristaanaa qulqulluu Mikaa'el irra naanna'uun daawwachuun daawwannaa duukaa bu'ummaa isaanii xumuraniiru. Miidiyaa biyya lallabichaatu gabaase. Yuunivarsiitiin Qulqulluu Sillaasee waajjira qindoominaa damee lammaffaa barnoota fagoo biyya lallaba Jimmaatti bane. Mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaatti Yuunivarsiitiin Qulqulluu Sillaasee dubbii waaqummaa Ortodoksii babal'isuuf idileen galgalaa fi yeroo barnootaa dilbataa fi sanbataan barnoota laatu dabalataan barnoota fagoo fi onlaayiniin kolleejjii banee sababa fageenyaan mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa dubbii waaqummaa barachuu hin dandeenye biyya alaa fi biyya keessa kan jiran tajaajiltoota mana kiristaanaa fi amantoota karaa sagantaa barnootaa fagoo fi onlaayinii wiirtuu giddu galeessaarraa tajaajila kennaa jira. Yuunivarsiitichi sagantaa barnootaa fagoo kan hordofuuf biyyoota lallabaa garagaraatti kan argaman tajaajiltoota mana kiristaanaa fi amantoota ibsa fuullaa fi fuullaa hordofuuf qormaata fudhachuuf gara giddu gala wiirtuu dhufuuf rakkoo guddaa isaan mudatuu fi baasii hir'isuuf akka danda'amuuf bakka jiranitti qaqqabummaa akka argataniif waajjira qindoominaa biyyoota lallabaa biyya keessa jiranitti banaa jira. Kana bu'uureffachuun kolleejjiin barnootaa fagoo fi onlaayinii Qulqulluu Sillaasee waajjira qindoominaa lammaffaa biyya lallaba Jimmaa gamoo Abuna Isxifaanos irratti banuun barattoota galmeessuu eegaluunsaa ibsameera. Yuunivarsiitichi damee waajjira qindoominaa barnoota fagoo tokkoffaa torban tokko dura biyya lallaba Walaayittaatti banuun barattootni galmaa jiraachuunis ibsameera. Maddi sabquunnamtii hawaasummaa Yuunivarsiitii Sillaaseedha. Leenjiin lubootaa biyya lallaba Iluu Abbaaboraa magaalaa Mattuutti kenname. Biyya lallaba Iluu Abbaaboritti tajaajila ariifataa fi baricha dursu gaggeessuuf sadarkaa sadarkaan leenjiin raawwachiisummaa adda addaa laatamaa jira. Kanumaan wal qabatee manneen lubummaa aanaa jiran hundarratti ji'a onkoloolessaa kana keessa leenjiiwwan kun luboota koreewwan sabakaa fi amantoota hundaaf laatamanii xumuramuu akka qaban kallattii laatameen manneen lubummaa aanaa sagantaa leenjii qopheessuun hojiilee hedduu hojjechaa jiru. Bu'uuruma kanaan leenjiin kun luboota magaalaa Mattuutiif laatamee jira. Sagantaa leenjii kanarratti argamuun hojii gaggeessaa biyya lallaba Iluu Abbaaboraa kan ta'an Liqa Tugwaan Biraanuu Mangashaa kallattii jijjiirama amma biyyi lallabichaa qabatee socho'aa jiru kaasuun lubootni hundi hojii yeroo ammaa hojjetamuuf fuuldura bu'anii fakkeenyummaan hojjechuu akka qaban hubachiisaniiru. Itti gaafatamaa kutaa karooraa fi misoomaa biyya lallabichaa kan ta'an Liqa Lissaanaat Luba Taamiraat Gazaanyis leenjiiwwan adda addaa hirmaattotaaf laatanii jiru. Bifa wal fakkaatuun leenjiin kun biyya lallaba Iluu Abbaaboraa mana lubummaa aanaa haaluutti guyyoota walitti aanan lamaaf luboota koree sabakaa fi miseensota manneen barnootaa sanbataaf akkasumas hojjettoota mootummaa fi daldaltootaaf tajaajila mana kiristaanaa keenyaa guddisuu irratti leenjiin xiyyeeffatee laatameera. Leenjiin kun biyya lallaba Iluu Abbaaboraa jala kanneen jiraniif kennamaa jiraachuun ibsameera. Oduma wal fakkaatuun manneen kiristaanaa kadhaa fi yeroo hundaa harka amantootaa ilaaluu keessaa bahanii misoomaan galii dhaabbataa uummachuun akka of danda'an taasisuuf akka biyya lallaba Iluu Abbaaboraa mana lubummaa aanaa Mattuutti hojiin misoomaa cimaan kilaasteraan hojjetamaa jiraachuun ibsameera. Manneen kiristaanaa aanichaa jalatti argaman hedduun waggoota dheeraaf qabeenya garaagaraa osoo qabanii itti fayyadamu hafuun miidhaa keessa turan. Yeroo ammaa garuu biyyi lallaba Iluu Abbaaboraa karoora tarsiimaa waan durfamuun sochii addaa eegaluu isaan akkasumas gaggeessitoonni mana lubummaa aanichaa baricha kan hubatanii fi amantoota walitti fiduun kan hojjetan ta'uu isaaniitiin jijjiiramni cimaan dhufaa akka jiru amantoonni dubbataniiru. Manni lubummaa aanaa Mattuu karoora biyya lallaba Iluu Abbaaboraa bu'uura godhachuun manneen kiristaanaa aanichaa jala jiran hunda kilaasteraan walitti hidhuun hojiilee misoomaan lallaba wangeelaan jireenya hawaasummaa fi kanneen kana fakkaataniin amantoonni walitti dhufanii akka wal jajjabeessaniif hojii erga eegalee bubbuluun isaa gabaafameera. Onkoloolessa 18 mana kiristaanaa Qulqulleettii Sillaasee gabaa guddaatti amantoonni manneen kiristaanaa sadirraa walitti dhufan baay'inni isaanii 300 ol ta'an hojii misooma bunaa mana kiristaanichaatti hojjetanii jiru. Hojiin kun fakkeenyummaa waan qabuuf itti gaafatamaa kutaa karooraa fi misoomaa biyya lallabichaa kan ta'an Liqa Lissaanaat Luba Taamiraat Gazaanyii fi itti gaafatamaa kutaa manneen barnootaa sanbataa fi miidiyaa biyya lallabichaa kan ta'an Daaqoon Salamuun Bafiqaaduu iddoo sanatti argamuun amantoota argaman hunda jajjabeessaniiru. Hojiin kilaasteraa kun misooma qofaa irratti osoo hin taane wangeela irrattis kan xiyyeeffate ta'uu kan dubbatan itti gaafatamaan mana lubummaa aanichaa Malaaka Sibaat Luba Alamaayyoo Taayyee gaafa onkoloolessa 30/2018 mana kiristaanaa Allee Bu'aa Qulqulleettii Maariyaam irratti sagantaan wangeelaa kilaastera kanaan qabamee akka jiru ibsaniiru. Miidiyaa biyya lallaba Iluu Abbaaboraatu gabaase. Daawwattoota keenya EOTC Afaan Oromoo irraa oduun sa'aatii kanaaf isiniif qindeeffanne haga ammaatti kan daawwattan ture. Oduu isinitti himuun kan si waliin ture Hankennaa Dirajjeeti. Qophiilee EOTC Afaan Oromoo afaan biroo waliin yeroo gaarii.